Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama harka fuune warra namantaa biraas akkam jirtu hordoftootaa fi kabajamtoota koo jirra jirtu bakka jiraattanii bakkuma jirtan maratti rabbiin fayyaa nagaa sina godhu siniin jecha warra YouTube chaanaalii kanaa barawwaatatan sabiskiraayib laayikii sheerii gochuu hin irraanfatina. Egaa viidiyoo kana wallaahi guyyaa isinii lakkisu hin beeku. Garuu isinifan gadi gallakkisaa jechuudha. Laa ilaaha illallah. Koomantiin keessan immoo tokko tokko jechuudha. Tokko tokko waan isin jettan wallaahi waan nama dhibu. Warri yaada akkasii babarreessu jechuudha. Warra jaarsa namaa jala fiiguudha jechuudha. Warra yaada faallaa yaada hin taane babarreessu. Hedduu tokko garaa nu jaatte. Caaltuu akkana gochuun qabdu minaamin hay yaa ummata Muhammad maal taatan jaarsa sirkaa fudhatteen beekaa malee jaarsa way waa koshoroo wayii yookaan maastikaa wayii yookaan karameellaa wayii irraan fudhanne wanti isinii galuu qabu bar wallahi caaltuun dhugaa dubbachuuf gara laafettiidha. Gara laafetti hedduu gara laafetti maaliifi jedha ani utuu ana bishaan maaliitii fi afaan maaliitiin an gaafadha ablee ibidda kaa'e guggubi yaakii warruma jaarsa namaa jala deemu fakkeenya nuuf ta'uu qabda sila dhugaa rabbii wallaahi laazim warra jaarsa namaa jala deemu warra utuu haadha manaa qabu osoo ilmoo qabu osoo jarri lama waliin nagaa qabanu yeddu lamman namaa seenee nama bixisa'u dhugaa rabbii ablee ibidda kaa'anii jechuudha. Fuula sii sana shushuushessanii akkasiin inshaallah boolii bishaan gabba'uudhaaf ofitti qaanfattutti gochuudha malee. Bishaan maaliif dhayna dhiixaniif ka'eera inshaallah. Amma lafti qorragaa shaayii dhugaarraa waan ho'aa kanaasii gaditti darbuudha malee qorri dhufeeroo akkasitti shaayii dhugaa kunoo. Caaltuun hedduu gara laafettiidha. Dhugaa rabbi dhuguma isinitti himaa. Hay jaarsa sii jechuudha. Irraa fudhattee kaatee ilmoo siillee yeroo inni fuudhee isiidhumaa walii galanii ilmoo sana irraa fuudhanillee qaallitti ilma kanaa walii galanii jechuudha. Waggaa tokko waggaa lama guutuu dhoskaadhaan utuma jiraatanuu guyyaa tokko rabbiin ifa baase jechuudha. Utuu dhoskaan bira deemu jechuun muyitaara. Hiriyaanis jechuudha akkasitti iccitii keessaa guurtee sanaan booddee ifa ba'e jechuudha. Hattee jechuudha. Jaarsa caaltuu hattee akkam wajjin jiraataaran nagaadhaaf jaalala kabajaa wajjin jiraataaran hedduu lamman buutee booressite jechuudha. Isin immoo garaanu nyaatti akkana gochuun qabdu caaltuu minaamin ka'eera inshaallah maal goote wallaahi waa tokko hin goone afaaniin gaafatanii bishaan mataa gannaquun eesh faayidaa garuu amma kaameeraa irratti argine afaanumaan gaafataarte jechuudha. Ani immoo tu'ana ta'e egaa tuudha mitiiree wallaahi girgiraa isaatti ibidda kasalaa kana laa giimessee isii eega malee. Girgiraanuma mataa asirraa gadi garagalcha malee maalaniyyee bishaan maalii isiidhaan bar jireenya kan na yeeqe isiidha miti jireenya isii balleessite jechuudha. Bultee jechuun hundi keessanuu hin beektan
qallii miti jechuudha. Bultiin ganama raafamte immoo wallaahi hanga galgalaatti hin sabbattu jechuudha. Kanaaf warreen koomantii babbadaa barreessitan wallaahi ofirra qabaatii ofirra dhaabaatii ilaalaa. Nam tokko jechuudha amma ka'ee tuuti jaarsa keetii wajjin nagaan fayyaan jaalalaaf gammachuun ilmaan keetii walii wajjin jiraattu yoo tokko kaatee lamman kee buutee si adda facaafte akkam tu'ana akkam jedha. Maaluman jedha namumti utuu ilmoo qabuutu jaartii qabu. Usuunni jaartii qabu, usuunni nagaa qabu, usuunni jaalalaaf gammachuu wajjin jiraatu yeddu lammaan jaalala jettee jechuudha. Jaalala naqabe irraa jaalalli naqabe jaalalli kee abadu. Wallaahi osoo dhalaan tokko jechuudha abbaa manaa ofii irratti fakkeenya dhalaa irratti jaallattee abbaa manaa si harkaa buufattee abbaa manaa si hatte kana osoo isiin duraanii sun miidhaa addaa wayii irraan geesse jechuudha. Fakkeenya irraa fudhannee nus akkasitti bobeessine jechuudha. Sossobdanii afaan hin gaafatanii inni isinaa warreen jaarsa isinirraa hatan. Jaarsa keessanitti hin bu'inaa gonkumaayyuu. Wallaahi bakka argattan isiidhumaa dochaa. Gabaatti yoo walitti dhuftanis karaatti yoo walitti dhuftanis isiinis isinaa eeggattu isiinis eeggadhaa. Isinis luka sii cabsaa isinis isinaa cabsitu. Wallaahi isinuu sin cabsuu hin dandeessu jechuudha. Hattuudha hattuun ijaan jabaattu. Yoo humna dhabdan illee rabbii keessantu isin gargaara jechuudha. Maaliif isin daangaa ittiin darbine isin daangaa isinitti darbee abbaa fi ilmoo gargar baase mitiree luka siidhaa cabsaa bakka argitanitti. Akkasii tanii bishaan naquun uumamaa miti. Uuma tokko isin dhadhaa dibaartan dhugaa rabbii. Dhadhaa dibaarti jaaltuun. Bishaan sun immoo tuudama ta'e immoo natti tola iyyu. Luqqaatee galtu buburrooftee. Dhugaa rabbii wallaahi. Kofanti keessan kun aarsaa akka waan anaa wayii dhuguma rabbii. Jaartiin mucaa akkasitti jechuudha jaaltuun. Jaartiin mucaalitti haadha maslaalisa yookaan immoo maslaalitti sanatti dhaatti harkaniif guyyaa achuma dhaabataa bultu jechuudha. Achumatti qixaaxa harka duddubbatti maslaalii sanaan walitti dhaate jechuudha. Akkasitti jechuudha torban tokko achi kaataa. Alaa dhaqaa bakka isin jirtu bishaan naqaa. Haquuncaatu bishaaniin. Wallaahi sitti araaramte yookaan kayiriidhaa si dhufaan jirtu yookaan waa qaxxaxuu dhufaartima yookaan waa yaaddee jechuudha. Yookaan harka keessa si galfattee jechuudha. Dayyuusi si gootee yookaan akkam ta'an si gootee akka itti waa tokko hin xiinne akka itti baqaan jedhamti doodii wayii si gootee akkasi gochuuf yookaan inni sinti yaaddee caaltutti araaramuun qabaa mitaarillee akkas wayyaa mitaarillee cinqamaaraa mitaarillee nanana kan cinqi keessa naqe siiqa kan cinqi keessa naqe yeroo inni gadi ba'u duukaa baate yeroo itti mana maannoo waa bituu suuqii deemtuyyuu jechuudha. Sa'aatiin si ilaala daqiiqaan si ilaala maaloo si ilaala. An akka caaltuu jette gowwaa miti jette. An akka caaltuu gowwaa miti jette. Akkasuma shawwaduu hin dandeessu jette. Akkamitti si shawwada mucaan?
Dugditee sillee wallahi rabbi nutti gadhiise yaa rabbi. Dhalaan jaalala jettee sanuu warra lafa jiru ijji siin argu bira. Warra lafa jiru ijji jaraan argu maaliif kaheer inshaallah. Warra lafa jiru hin argu. Warra ilmoo qabu warra bultiinsaa ho'itu bazzaruu jedhu namaan buuti beeka. Jaalala jetti immoo jaalalli nama qabee maalan godha. Jaalalli waan fedha nama godha. Jaallattanii hin beektanu. Isin jaalalli isin qabee hin beeku. Kana dubbifte jechuudha kitaaba goggogaa. Kitaaba dubbifame hin dhumne kana dubbifte jechuudha. Maali kan lafa jiru meeqaatama. Shiriyaa bakka shiriyaa sana qaraate shiriyaa dabra eeyyamaa rakkoo qaba. Afurri haa jitu gadado. Shiriyaan afur maal si eeyyama akkasitti si eeyyamaa tokko boossisi tokko. Shiriyaa isa kamiin deemi abbaa mana nama jalaa ta'ee si eeyyamayyuu kam? Kami? Shiriyaan akkasitti shiriyaa isaa guuttatee waa hunda guuttateeti malee akkanumaan dhiirri hundinuu hafuura shiriyaatti jedhee bara hafuura shiriyaatu eeyyameedhee hafuura hafuura karaa kanaan jedhaan deebiin jedhaan wallaahi dhuguma dhani bara. Hafuurri sincitin jedhan shiriyaan nu eeyyameettanii bakka hafuurii kana qofa inni isin qaraatan warri dhiiraas ijji keessan badu. Bakka hafuurii kana bakka biraa akkaataa afuritti isin eeyyame dhiiftanii bakkuma hafuurii sana maa qaraatu. Bakkuma hafuurii sana qara'u afur nu eeyyame nuyi afur nu eeyyame. Tokkoon qabuyyuu seeraan hin jiraachifanne jechuudha. Achi afur nu eeyyame kitaaba isaa qaraa achi. Sina fixu malee yoo hin sirraayin. Haasaanu gootan isinillee. Galgalaaf ganama jechuudha. Isin eeguu biraa hirribni nu qabuu didee kunoo. Eenyu isin nu jalaa hattu? Eenyu isin nu jalaa fudhattu yaa rabbi kiyya? Jaarsa namaa malee ijji sii lafa hin argu. Dhalaa zabanammaa yaa rabbii kiyya akkam goona? Kana manatti qollofanii bakka tokko kaa'utti ilma namaatti bakka tokko hin taa'u. Akkam goona inni yaaddoo hamaa keessa jirra. Yaaddoo hamaa keessa. Yaaddoo hamaa keessa galleerraa. Jaarsa namaa malee dhalaan kan lafa jiru ijjisii arguu didee isiniin jedha bara. Rabbi sina guggubu malee warruma jaarsa namaatu rabbi sina fixu. Wallaahi rabbi sina fixu. Rabbi sina fixu. Warra jaarsa namaa malee ijji isin hin argine ijji keessan buruqu. Innaa jaarsa namaa argitan ula ijji keessan warri wayii isin irra bu'ee jechuudha. Akkasiin jaarsa namaan argine rabbi isin itti godhu. Maal abbaa namaa guggubdanii biraa? Ani caaltuu kana wallaahi harkarra qabdee na xooftan jedha malee caaltuun sittiree siya baasu. Maal maqaan siif naan galuun kana jazbaa. Haasoftuu namatti hin toltu deemtuu namatti hin toltu mucaa sukkuutii kana maraachitee jechuudha. Mucaa qilee qabduu kana jechuudha. Caaltuu wallaahi isa bira qabeettidha. Wallaahi miskiina toonaatti kaata. Mataa asii sana bashgola irraa ade waan isiin qabdu kaayira inshaallah silaa hamaan maajaa zabanammaatti hin dhufini. Dudubba kana silaayyuu maajaa sanaan tullatee deema manni. Isiidhuma qabdu gogaa irraa haada malee rifeensa isii sana wama isiin qabdu gogaa fashkoon irraa haadi yaaki. Inshaallah. Sanuyyuu siif dhaadatti achi keessa teesse yoon siin gaffadhe yoon siin baan akkas isiniin jedha obboleeyyan kiyyaa dhuftanii maqoo amantii babbadaana jalatti barreessan ala eeyyee sirriidha jedhaa malee wallaahi
warreen jaarsa namaatu barattanii tokkoon keessan bultanii jalatti hin barreessina. Yaa weellekke. Laayik godhaa gaa laayik sheer sabiskiraayib godhaa. Guyyaa sanii gadhiisu hin beeku immoo.